Ashamaa harka fuunee kabajamtoota jaallatamtoota daawwattoota televezyiinii EOTC Afaan Oromoo bakka jirtanutti nagaan Waaqayyoo isiniif abaayatu jecha egaa torbeewwan kana keessatti akka mana Kiristiyaan Ortodoksii Tawaahidootti wantoota baay'ee walii wajjiniin gama televezyiinii EOTC Afaan Oromootiin barachaa walii wajjiniin turreetii jirra. Egaa qophii garaagaraa qopheessuudhaan isin biraan gahatii jirra. Keessumattuu lallaboota garaagaraa taateewwan torbii keessatti tahan akkasumas immoo oduuwwan akka mana kiristaanaatti jiranii fi qophiiwwan garaagaraa televezyiiniin EOTC Afaan Oromoo qopheessee isin biraan gahatii jira. Egaa ammas immoo qophii haaraa fudhannee isinii dhiyaanneetii jirra. Qophiin haaraa kun maal kan jedhudha ala jedhu asuma irratti akka ilaalaa jirtanii yookaan immoo akka argaa jirtanii abbootii kan keenya kaleessaa fi har'a kan jedhudha. Egaa qophiin kun torbeedhaan isin bira kan ga'u ta'a. Abbootii kan keenya kaleessaa fi har'aa kan jedhu qopheessuudhaan isin biraan kanan gahu an Laayika Wongeel Zeenaawii Xibaabaayiluu Ayyalaati. Hundumtu keessan mana keessanitti foddaa televezyiinii keessanii EOTC Afaan Oromoo godhachuudhaan nu wajjiniin ta'a. Kabajamtootaaf jaallatamtoota keenya abbootii kan keenya kaleessaa fi har'aa boriif immoo baruun maaliif nu barbaachisa? Akkasumas immoo abbootii jechuun maal jechuudha? Abbootiin baroota keessa jiran eenyu faadha? Kaleessa kan ture barachuun har'aaf boriif maal fayyada kan jedhu egaa yeroo baay'ee torbee kana keessatti jechuudha asiin nu wajjiniin ni baranna. Egaa macaafa qulqulluu irratti afaan Giiziitiin abbootiin kan keenya ala nu barsiisanu akkas jedha. Ritiitiiti ሃይማኖቶሙ ለቅዱሳን አበዊነ jedha. Ritiitiiti ሃይማኖቶሙ ለቅዱሳን አበዊነ. Kana jechuun amantaan abboota kan keenya ishee dhugaadha, ishee hin dogoggorreedha, ishee immoo qaanii hin qabneedha jechuudhaan abbootiin ni barsiisu jechuudha. Kanaafis egaa bara kakkuu haaraa keessatti jechuma kana fudhachuudhaan qulqulluun Phexros immoo wanti inni jedhee jira jechuudha. Maal jedhee qulqulluun Phexros ala jennu እግዚኦ አበመኑ ናሐውር እንዘ ቃለ ሕይወት ዘላለም በከ ፈይን ጅሬኝ ጀች ዱጋ ካንታቴ አቲቱ ጅርቱ ኤሰ ስብራ ደግና እግዚኦ አበመኑ ናሐውር እንዘ ቃለ ሕይወት ዘላለም በከ Ati abbaa jireenyaa abbaa dhugaa jechuudhaan Waaqayyoo abbaasaa qulqulluun Phexros bara kakkuu haaraa kan keessatti ni galateeffata jechuudha. Egaa kara duubaatti isin deebiseetan abbootiin eenyudha ala jennu qoqqoonnee ilaaluu ni dandeenya. Egaa lafaaf samii kana utubaa tokko malee kan uume hiikaan urjoota torbaanii kan tahe addunyaa mara kan ilaalu gateettii isaatti baatee ceesisuu kan danda'u ibidda laboobaa keessa kan deddeebi'u gooftaan gooftotaa mootiin moototaa aangoo hunda ofirraa kan qabu Waaqayyoon abbaa jedhama. Kanaafidha hunduma kan nyaachisu hunduma kan jiraachisu abbaan wal qixxeessaa abbaan dureessaa fi hiyyeessaa Waaqayyoon abbaadha. Kanaafidha xiqqaadha guddaan sooressis hiyyeessis kan qabus kan hin qabnes yaa abbaa kan koo jedha. Kitaaba kakkuu haaraa irrattis hundumtu keenya kan qabanne kitaaba kakkuu haaraa irratti maal jedha? Yaa abbaa keenya samiirra kan jiraattu mootummaan kee adhufu maqaan kan kees immoo agalateeffamu jedha ni galateeffannaa jechuudha. Kanaafuu Waaqayyoon abbaadha jechuudha. Inni lammaffaan abbaan eenyudha yoo jenne akka mana Kiristaana Ortodoksii Tawaahidootti abbaan lubbuu immoo jira. Innis immoo luboota. Abbaa lubbuu kan jennu luboota. Luboonni ijoollota isaaniitiif kan eegan, kan tiksan, kara mootummaa Waaqayyootti kan fidan,
kan gorsan, kan wal lolan, kan araarsan, fannoo Gooftaa Yesuus Kiristoos baadhatanii kan deeman abbaa lubbuu kan jedhaman iccitii dhagaan kan namatti hin himne Waaqayyotti qofa himuudhaan Waaqaaf nama kan walitti araarsanu akkasumas luboonni abbaa lubbuu, abbaa gaabbii jedhamuudhaan ni beekamu. Isaanis abboota jedhamu. Inni sadaffaan immoo abbaa foonii yookaan immoo ijoollota isaanii fooniin kan argatan Waaqayyoon gaa'ila eebbisee isaaniif kennee gaa'ila keessatti ijoollota isaanii kan argatan abbaa jedhama. Abbaa foonii jenna. An abbaan qaba, isin abbaa qabdu. Abbaa malee kan hin dhalanne hin jiru. Ilma abbaa malee hin dhalanne akka hin jirre hundumaa fooniin abbaa nuu ta'a jechuudha. Kanaafuu abbaa lubbuurra, abbaa fooniirra Waaqayyoon hundarra caalatti abbaadha jechuudha. Inni kan biraa abbaa amantaa, abbaa kiristinnaa isa jennuudha. Abbaa kiristaanummaa isa jennuudha. Kiristinnaa kan nu kaasu jechuudha. Gaafa guyyaa 40 fi gaafa guyyaa 80 mana kiristaana Ortodoksii Tawaahidootti dhaqnee cuubbamnee amantaadhaan akka nu gorsu, amantaadhaan akka nu guddisu, daandii amantaa akka nutti agarsiisu, ani mucaa kanaaf abbaa ta'eera jedhee akkasumas immoo hundee amantaa dubbachuudhaan mana kiristaanaatti seera mana kiristaanaa irratti hundaa'uudhaan abbaa ta'uudhaan ijoollee kan fudhatu, ijoollee isaa kan tiksu abbaa amantaa kan jedhamu jira. Kiristinnaa abbaat jedhu afaan Amaaraatiin. Kanaafuu abbaa amantaa jenna. Inni kan biraan immoo abbaa armaa kan jedhanis jiru. Inni kan biraa gama amantaatiin immoo abbaa guunfoo yookaan immoo eqooba abbaat kan jedhamu jira. Abbaa guunfoo jarri kunis abbaa jedhamu jechuudha. Abbaa guunfoo jechuun aangoo kan kennan, guunfoo kan kennan, kan goofachiisan, aangoo lubummaa kan kennan abbaa jedhamuudhaan ni beekamu. Inni kan biraa immoo barsiisaan abbaa jedhama. Abbaa quubee yookaan immoo hiiqalama abbaati jedhamu. Abbaa quubee kan nutti agarsiisu, barumsa kan nu kennu, abbaa caadaa jedhee kan nu barsiisu. Kan mana kiristaanaatiin immoo haa, la, haa, mee jedha kan nu barsiisu. Mana kiristaanaatti akka dhufnu sirna galatoos, galata maaramii kan nu barsiisan, daandii mana kiristaanaa kan nu agarsiisan isaanis immoo abbaa quubee jechuudhaan ni beekamu jechuudha. Egaa abbaa quubee kana baay'ee kabajinaa abbaas jedhamanii ni beekamu. Kanaafuu kara torbaatti hiiknee ni ilaalla jechuudha. Waaqayyo akkasumas immoo abbaa fooniin nu da'e, akkasumas immoo abbaa lubbuu, abbaa mana kiristaanaa, akkasumas abbaa armaa kan jennu, abbaa gonfoo kan jennu, akkasumas immoo abbaa quubee kan jennu warreen kun abbootii jedhamu jechuudha. Fakkeenyaaf daaqonoonni torban kan akka Istifaanos, kan akka Filiiphoos, kan akka Phirookiroos, kan akka Xiimoona, kan akka Niqaaroonaa, akkasumas immoo Paarmeenaa, akkasumas qulqulluu Niqoolaawos jarreen kun abbootii jala tahanii kan baratan sagalee Waaqayyoo kan beekanii fi xumura irrattis illee jarri abbootii ta'uudhaan mana kiristaana isaanii amma du'aatti kan tajaajilanidha jechuudha. Kanaafuu qulqulluun Phexros fees ijoollota qabu, ijoollota hafuurawaa, qulqulluun Phaawulos fees ijoollota hafuurawaa qabu, tajaajilaas turani. Egaa bakka deeman hundatti ijoollota isaanii baasaa deemaniiru. Kanaafuu warreen kun abbootii jenna. Abbootii kaleessaa fi har'a boroo kan jedhus asuma keessatti ilaaluu dandeenya jechuudha. Egaa kanaan isinitti immoo abbootii bakka lamatti ni qoonna. Abbootii kakkuu duraa, abbootii kakkuu haaraa. Abbootii bara hayyootaa, abbootii bara mana kiristaanaa jechuudhaanis immoo qoodaa deemuun ni danda'ama. Akkasumas abbootii bara duuka bu'ootaa kan jedhaman jiru. Keessumattuu zamana hawaariyaat kan jennu yookaan immoo bara duuka bu'ootaa kan jennu bara 33 hanga 1,000tti kan jiru waa'ee hafuura qulqulluu kana akkasumas immoo waa'ee yaa'ii Sinodoosii kana irratti abbootiin maal godhanii akkasumas kiristaanonni jalqabaa abbootiin kan keenya maal keessa turanii akkasumas immoo teessoo isaanii kan duuka bu'ootaa kan godhan kun abbootiin bara sana turan maal godhanii kan jedhu abbootii kaleessaa keessatti walii wajjiniin ilaalaa dhufuu ni dandeenya jechuudha. Akkasumas immoo bara hayyootaa jedhamee kan beekamu keessatti bara hayyootaa kana keessatti manni kiristaana Ortodoksii Tawaahidoo akka addunyaattis akka Itoophiyaattis gidiraalee garaagaraa dabarsiteetii jirti. Egaa akka addunyaatti 1,160 hanga 312tti yeroo diinonni abbootii irratti kahanii fi abbootiinis immoo yeroo cimanii itti dhaabbatanii diina sana ofirraa darbatanidha. Barri kunis bara abbootii keessatti kan ilaallu ta'a jechuudha. Akkasumas immoo bara warqee, bara abbootii kan keenya yookaan bara mana kiristaanaa keessatti abbootiin kan keenya tajaajila bara warqee jedhamee kan beekamu
bara wareegamtoonni baay'een kaan bara manni kiristaanaa itti babal'atte bara abbootiin kan keenya immoo wantoota baay'ee itti hojjetanii fi barri sun bara 312 akka seenaa mana kiristaanaatti illee ni baranna bara 312 amma 434tti baroonni jiran bara abbootiin kan keenya kan akka Baasiliyoos kan akka qulqulluu Efreem Yohaannis Afaan Warqee fi Atnaatiyoos qulqulluun Qeerloos Goorgooriyoos bara jarri mana kiristaanaatiif ifa ibsan abbootiin kan kun mana kiristaana ortodoksiitii fi piilar kan jedhaman yookaan immoo utubaa jedhamanii yeroo jarri itti beekamanidha jechuudha. Egaa abbootiin kan keenya kaleessa hojiiwwan gurguddoo hojjetaniiru. Gidduu kanas barataa kan turre bara yaa'ii Niiqiyaa kana fi yeroo Ari'oos itti injifatamu jechuudha. Yeroo Nisxiroos kana fi yeroo abbootiin kan keenyatti kahanii wantoota gurguddaa hojjetan kan akka Qosxanxinoos fi kan akka haati kan keenya qulqulleettii Illanii kun fi abbootiin haadholiin mana kiristaanaatiif wantoota gurguddaa hojjetan barri kun bara kaleessa ture. Abbootii kaleessaa kan jennu kana keessatti sirriitti ilaaluu ni dandeenya jechuudha. Bara ciccimaa bara mana kiristaanaatiif ifni gurguddaan itti bahee ture jechuudha. Kanaafuu bara Niiqiyaa kana keessatti bara Qosxinxiniyaa kana keessatti abbootiin kan keenya maal godhan 325 431 kana keessatti wantoonni gurguddoon akka addunyaatti tahanii turan. Kanaafuu bara kana ayyoonni 318 ayyoonni 200 kun ayyoonni 300 kan jennu ayyootiin baay'een mana kiristaanaa keessatti kan kaa'an mana kiristaanaa kan ol mul'isan kan akka Yohaannis Afaan Warqee kan akka Atnaatiyoos fi ifarraa kan dhalate hifa abbaa dhugaa jechuudhaan kan uumame yoo taane kan dhalate gooftaan Yesuus Kiristoos mootii moototaati kan jedhanii Ariyoosiin jarri itti injifatan barri sun bara kaleessa itti argine barri sun maaf har'an taane barri sun maaf borin taane barri sun maaf qabbanaa'e har'a abbootii kan keenya kaleessa darban sanarraa maaf barachuu dadhabne kan jedhu qophii kana keessatti bal'inaan kan ilaallu ta'a jechuudha. Kanaafuu abbootiin kan keenya kaleessa diina akkamitti injifatanii mana kiristaanaa isaanii akkamitti ol kaasanii ijoollota isaanii akkamitti eeganii akkamitti barsiisanii abbootiin kan keenya kaleessaa maal fakkaatu wareegamtoonni kan keenya maal fakkaatu qulqulloonni kan keenya duuka bu'oonni kan keenya maal fakkaatu mana kiristaanaatiif akkamitti ofii isaanii kennanii kan jedhuu fi mana kiristaanaa akkamitti ifarra kaa'an kan jedhu torbee abbootii kan keenyaarraaf kaleessa jedhu kana keessatti kan ilaallu ta'a jechuudha. Kana keessatti abbootii baay'ee isaanii affeeruudhaan ga'umsas beekumsas seenaa mana kiristaanaatti sirriitti kan beekan riisarchii xiinxala garaagaraa kan hojjetan abbootii kan keenya fiduudhaan torbeewwan kana keessatti torbee mana kiristaanaa abbootii kan keenya kaleessaa fi har'a kan jedhu keessatti walii wajjiniin yeroo hedduutti ilaalaa ni deemna. Egaa kabajamtootaaf jaallatamtoota keenya abbootiin kan keenya akka addunyaatti akka biyya keenyaatti achi darbeellee akka mana kiristaanaa keenyaatti achi darbee akka baadiyyaatti ilaaluun ni danda'ama. Kan akka abbaa kan keenya Abuna Taklaa Hayimaanoot biyya keenya Itoophiyaa keessatti kan akka abbaa Gabra Manfas Qidduus biyya Gibxi irraa dhufanii biyya keenya Itoophiyaa keessatti maal godhan akkasumas immoo qulqulloonni saglan kan akka abbaa Aragaawii fi kan akka abbaa Yemaattaa fi kan akka abbaa Tsiimaa fi kan akka abbaa Gariimaa fi kan akka abbaa Zamikaa'el jennu kun fi mana kiristaana Ortodoksii Tawaahidoo biyya Itoophiyaa keessatti abbootiin kun maal godhan maaltu ture bara sana keessatti maaltu ture kan akka abbaa Salaamaa fi bara 34 maaltu ta'e akkasumas kan akka qulqulluu Laalibalaa fi Aksumiin fi warri ijaaran seenaa mana kiristaanaa kan ol kaasan abbootiin kaleessa turan mana kiristaanaatiif ifa akkamii ibsanidha. Har'a dhaloonni kun immoo abbootii amma harkarraa qabu akkamitti itti fayyadamuu danda'a. Abbootiin amma jiran maaltu isaanirraa eegama. Seenaan mana kiristaanaa kaleessa akkam ture abbootiin keenya maal keessa darbanii kara fuula duraatti immoo maaltu nu eeguu danda'a. Bara darbellee ortodoksiin baay'ee ture manni kiristaanaa baay'ee turte seenaa gurguddaa qabdi ture yeroo ammaa abbootiin keenya kabajamaa jiru. Miidiyaaleen garaagaraa irratti wanti nuti arginu sooshaal miidiyaa garaagaraa miidiyaa hawaasummaa irratti wanti nuti arginu sirriidha. Namoonni tokko tokko luboonni kaabbaa isaanii yookaan immoo uffata amantaa isaanii uffatanii ala deeman namoonni tokko tokkollee akkuma fuula miidiyaa hawaasaa irratti argaa jirru abbootii luboota qaanessuudhaan jibbisiisuudhaan uummata fuulduratti akka fudhataman qabaanne gochuudhaan mana kiristaanaa irratti kolfisiisuudhaan wantoota garaagaraa hojjetaa jiru jechuudha. Kanaafuu kana keessatti ilaallaa jechuudha. Kaleessa abbootiin akkamitti kabajamu namoonni abbootii isaanii akkamitti kabaju akkasumas immoo awwaara miila isaanii irra jiru
biyyoo miila isaanii irra jiru akka amantaatti fayyadamanii dhiqanii amma dhuguutti abbootiin kan keenya gahaniiti turan. Haadholiin armooliin kan keenya warri amantaa qaban lammiiwwan Itoophiyaa kan tahan wantoota baay'een amantaadhaan tahaafii ture. Akkasumas konkolaataa abbootiin irra deeman daandii sanarra deemuudhaan dhungachuudhaan tasaallamuudhaan nan fayya jechuudhaan ilma nan argadha jechuudhaan waaqayyoon garaa kan koo naafii ka jechuudhaan amantaadhaan wantoonni baay'ee ta'a sun taha jira. Yeroo hamma abbootii kan keenyatti dhagaan darbatamaa hin jiru, konkolaataan isaanii dhukutamaa hin jiru. Abbootiin kan keenya luboonni baadiyyaa irraa dhufanii magaalatti ala galan warri gooftaa Yesuus Kiristoosiin hin beekne akka waan gooftaa Yesuus Kiristoosiin beekamne akka waan jarri gooftaa Yesuus Kiristoos jaraaf qofa akka dhufeetti mana kiristaanaa waggoota dheeraadhaaf seenaa mana kiristaanaa keessatti gooftaa Yesuus Kiristoosiin yeedaloodhaan kan lallabde akkasumas wangeelaan kan lallabde tokkummaa biyyaa kan eegde daangaa kan kabachiifte mana kiristaana Ortodoksii Tawaahidoo keessatti luboonni Yesuus Kiristoos jedhaa kan itti lallaban afaan Giiziitiin, afaan Amaaraatiin, afaan garaagaraatiin Yesuus Kiristoosiin kan isaan wal qaban abbootii kan keenya kaleessa turan har'arratti garuu dhaloonni jiru abbootii kana qaaneessuudhaan saalfachiisuudhaan daandii isaan deeman itti cufsiisuudhaan harrabsuudhaan adheessuudhaan wantoota baay'ee hojjetaatii jira. Kanaafuu gama kanaan abbootii kan kee kaleessaa fi har'aa jechuudhaan gama keessan bira akka qaqqabu kaleessa akkam ture har'a maaltu jira boroo maal ta'uu danda'a fiichariitii kan jedhu irratti abbootii affeeruudhaan walii wajjiniin kan barannu taha. Kabajamtootaaf jaallatamtoota daawwattoota keenya biyya alaaf biyya keessa kan jirtan torbeetti qophii abbootii har'aaf kaleessa kan jedhu hundumtu keessan nu wajjiniin ta'uudhaan akka daawwattanii fi akka barattan abdii guddaa qabna. Qophii kana qopheessuudhaan immoo isin biraan kanan gahu anlaayika wangeel zeenaawii xibab Haayiluu Ayyalaati. Hundumtu keessan bakka jirtanitti nagaan waaqayyoo isinii wajjin haa ta'u. Kan dhabdan argachuudhaan kan dhukkubsattan immoo fayyuudhaan kan isinitti irrate immoo waaqayyoon isinii guuchuudhaan bara kan keessan waaqayyoon akka isiniif eebbisu fedhaaf jaalala waaqayyoo isiniif haa ta'u. Qophiin televezyiinii EOTC afaan Oromootti fufaa nagaan tura.